Dureen kiyya ka arraan tanaa Qur'aanaa fi saayinsii jedha. Qur'aanaa fi saayinsii. Jalqaba irratti wannin jechuu barbaadu, Qur'aanni kabajamaan wahyii xumuraa fi goolabbii kan ergamaa keenya ergamaa xumuraa fi goolabbii Nabi Muhammad irratti buufame sallallahu alaihi wasallam. Kitaabni tokko kitaaba Rabbi biraa buufame yookaan wahyii Rabbi biraa buufame jechuudhaaf qormaata bara baraa kan isa mudatu hunda jala dabruu qaba. Duraan waggoota 1000 dura yeroo yeroo mu'jizaa turte. Alhamdulillah, Qur'aanni kabajamaan mu'jizaa mu'jizaa caalu. Boodarra ammaas yeroo Qur'aanni buufamu, yeroon san yeroo walaloo fi ogbarruu turte. Yeroo san keessa Qur'aanni buufame. Alhamdulillah, hayyoonni Muslimaa fi Muslima hin ta'inilleen Qur'aanni kabajamaan kitaabban ogbarruu afaan Arabii keessaa isa hunda caalu ta'uu isaa irratti waliif galanii jiran. Rabbiin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala namoonni yoo danda'an waan Qur'aana fakkaatu akka fidaniif qormaata isaaniif kennee jira. Suuraa Baqaraa suuraa 2ffaa lakkoofsa 23 hanga 24 irratti akkana jedha. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، يوني في قرآن إرجما خين قبرتي خين نبي محمد ربو في خان الراشكي قباتا، فأتوا بسورة من مثله، فأتوا بسورة من مثله، mee suuraa takkittii suuraa Qur'aanaa fakkaattu fidaayi. Mee suuraa takkittii suuraa Qur'aanaa fakkaattu fidaa. Wad'uu shuhadaa'akum min duuni Allaahi in kuntum saadiqiin. Yoo warra dhugaa taatan, waan Rabbii ichitti Rabbi jettanii gabbartanillee yaammadhaa. Mee yoo fidumaa dandeessan. Fa'in lam tafa'aluu, eegaa asii durallee fiduu dadhabdanii, walan tafa'aluu, ammallee hin fiddan, ganallee hin fiddan, ganallee fiduu hin dandeessan. واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة، ibidda qoraan isii nama Rabbitti kafree fi dhagaa taateen gubamuu sodaadha. Ibidda qoraan isii nama Rabbitti kafree fi dhagaa taatetti gubatuu sodaadha. أعدت للكافرين, ibiddi sanuu warra Rabbitti kafreef kan qopheeffamte jedha. Kana jechuun Qur'aanni kabajamaan wahayyii xumuraa fi goolabbii ergamaa keenya ergamaa xumuraa fi goolabbii Nabi Muhammad irratti buufame sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba Qur'aanaa qofaatu qormaata bara baraa dabruu danda'a jechuudha. Kanaafuu gara Qur'aanaa koottaa inni isiniin jedha insha.